Hinaaffaan bar dhalatti dhalaarra dhiiratti irra hammaatti bar hinaaffaan. Hinaaffaan dhalaa bar amma dhalaan tun bar fagaattuma yoo irra fuudhaniis ni hinaafti uumatti hinaaffaa ni qabdi. Laakiin itillee dhabe firaasha dhabe ani bareedduun tun hin jiru jetteetumatti qololtee booda Taayiwaanumaa fi bakka dahabaa kana geessee sossobaa calliftee bar damoosuma sii dur irraa muriin hanganuma hinaaffaan. Hinaaffaan dhiiraa immoo namtichaan ani jaartii tiyyaa hojii arke mormaan irraa darbaa jee bar tokko gaaf tokko. Sani nabiyyiin akki jee aboo ata'ajabuuna min ghiirati sa'ad sa isin hinaaffaa sa'adiif ajaa'ibdanii jee bar. Ana aghyaru minhu ana sa'adirra hinaafaa jee wallaahu aghyaru minni rabbiin irra hinaafaa jee. Hinaaffaan rabbii maal gabrichaa fi gabrittiin zinaa badii dalaguudha ijaaf hinaaffaan rabbii. Ni qorqota rabbiin badiiraa nama qorqota nabiyyiin badiiraa nama qorqota. Anuun hinaafaa jee nabiin akkas dhiirti bar hinaaffaan dhiiraa namtichuma san marmarraa darbuudha ajjeesuudha bar qawween faa dhalaan bar qawwee waa naman dhoytu bar dhalaan itillee dhabe firaasha dhabe ammaaliin itti ta'e jetteetuma booda sossobatta haadha maamma kiyyaa jetteetuma sossobatta. Kanaafuu hinaaffaan dhalaadhaa uumaadha akkitti uumaadhaa laala gaaf tokko wanniin eenyu maqaan siidhaa sowdaa fuutee bar aashaan fuula kana dibdee biddeena qonqoo fuutee saanaa guutuu fuula kana dibdee bar. Nabiyyiin qofla du'ee duba qofla du'eeti eega qofla fixate booda saanaa takka fuudhee aashaa dibee innis wal qixxeesse gartee wal qixxeesse. Danda'uu qabda akka wal qixxeessuu qaba. Laalammoo intal na duratti akkanatti nyaata irra ganneeta. Na duratti akkana nyaata fuula dibda ati nan kabaju maarree bahi mana kiyyarraa je'ee mee obboleessoo kaardii diimtuu tanaas daftanii namaan kanina. Daanyaan kubbaa taphachiisu sanuu kaardii diimtuu duduuba deemaanii bara. Biicaa as kaayee jira kan beektan seesin. Fageessee jira. Hanga inni biicaa diimtuu asii baasuu bar fiiganii firraa qabanii harka kadhatan laal kadhatan. Hanga diimtuu as keessa faa kaaye duduubaa kaaye. Biicaa tana immoo as kaaye. Sihiikee tana akkanumatti sihiikee tana harkarratti kamitti deemtanii si gaggeessee tana. Laa nabiin khofla du'e hanga isiin fuula dibdu khofla du'e maaliif uumatti rabbiin keessa uumee jira hinaaffaa aashaan uuma qabdii beeka. Waan uumaa kana akkam godha waan uumaa kana wanni uumaa tuni cabsu booda hiikkaa malee wallaanamtu. Kanaafuu jaartii hiikkaa bareeddu dhabuurra fuudheetuma irraa kafaleef jechuudha. Aashaan waan kana hin dhiiftu hinaaffaadha ni beeka. Akkanuma gaaf tokko mana aashaatti osoo jiru nabiin sallallahu alaihi wasallam wanni ergitee bar Ummu Salamaan nyaata ergite qorii. Qorii Ummu Salamaa tana hogguu dhufte mana kiyya nyaanni hin jiru. Ka mana kanaan mi'aawu nyaanni osoo mana kana jiru nyaanni bakka biroo ergamu dhalaan beekte amma guyyaa taraa isii san nyaataas kanuma mana kana nyaachuu qabda. Firaashnis eega asuma ta'e nyaanninis kanumaa faarfamuu qaba. Hojjaas kanuma asii dhuguu qabda malee hojjaan bakka biroo si dhufuu qabdu guyyaa kana beeka. Sanigaa asitti ergitee bara eenyu Ummu Salamaan qorii ergitee bara. Qoriin mana kana hin jiru nyaanni mana kana hin jiru jetteetuma qorii san fuutee bashaa aasha cabsitee bara. Nabiin maal jee jaan gaarat ummukum ayyoon teessan ni hinaaftee jecha asaabotaan. Sila asaabota gurguddaa kanarratti kan naqaanyeessita osoo namni jiru akkana qorii cabsita na xiqqe hin jenne jechuudha. Maaliif uumaadhaa uuma qabdii hinaaffaa tan uumaadha waan kolaasanii akka buqqee diddiiganii keessaa gad naqanii miti wanni kun. Inumaa kaniin jaartii fuudhee maa fuudhee lolti jaartii xiyyatuun irra fuunaan lolti jechuun qabdu sossobuu qabda obboleessoo sossobuu qabda. Barnuma so siirra hamaa bari hinaaffaa ati mee ati ati bar ati bar yaa bale ati silaa isiin heerumtee silaa rabbi hayyama godheef inni jeeftaa bara. Kanaafuu obboleessoo akkasin nabiin ni beeka waan kana rabbii keessa uumee ni beeka maal godhe jaan qorii hin agarree ta cabxe san achitti hambisee jaan tafayyaa aashaarraa fuudhee ergeef jaan. Garteemma hin lolle jaan aayyoo teessan gaarat ummukum aayyoon teessan ni hinaaftee jette jaan. Je'ee jaan nabiin akkasii waan san walii araarsee jaan. Kanaafuu hinaaffaan dhalaadhaa waa hedduu diras maraa miti. Mana hin diidu hinaaffaan dhalaadhaa. Wallaahi wabillaahi hin diidu. Yoo ati obsite, yoo ati callifte, yoo ati beeyteef, booda rahmata sii gooti. Yaaboo hin agarree waan biroo keessatti uume jettee rahmata sii gooti. Kanaafuu hedduu mee waliin harkisinaa, hedduu waliin fageessinaa. Akkasitti insha Allah. Dirqamaa miti gaafachuun, garuu immoo kitaaba tokko jira. Jaartii tiyyaatu na fuusisee kajo. Jaartii tiyyaan na fuusisee je'ee bar tokko. Jaartii tiyyaan na fuusisee je'e. Akkasitti jaartiin fuusifte. Jaartiin fuusiftee ni jira kun. Ni jira kun jaartiin jabduun, jaarsi kiyya kun wanni fuudhaniif gaawan hedduu hedduu jira beekaa. Ani amma irra fuudhaa jechuu kiyyaa miti beekaa. Garuu immoo sababaa jira kaa, ilmoo faa barbaada deema. Jaartiin isaa faa dhukkubsattuu taati. Sababa kana malees hedduu jira. Dhiira kana ala baasu. Tanaaf hin agarree dandeettii barbaachisa, harkas ni barbaachisa. Dandeettii qofa osoo hin ta'in haqa isaanii eeguudha barbaachisa. Haqa eeguu hogguu ja'an takka rarraasanii, takka wanni si baandiraa si dhaabbuusu osoo hin taane, yeroo kananiif hojii haasa'u, bira dhaqu, maallaqa qofa erguu miti. Maallaqa qofa erguu, silisa qofa bituu miti. Mana qofa itti bittee kophaa mana keessa taa'u maal faayidaa qaba? Maarritti mana biteef, maarritti hin godheef, gidaara hojii haasa'u itti isin. Makiinaa godheef, shofeera godheef siin jaa. Booda shofeerummaa sanuu jaartiin godhatin. Kanaafuu fuudhuu jechuun dandeettii agarree akkasitti haqa siidhaa eeguudhaa jechuudha. Qabeenyaanis waa cufaan jechuudha yoo jaalala qofa taate malee. Kanaaf hin agarree duuba dhalaalleen takka takka mi'aa jabaattu. Wallaahi dhalaan takka gaaf tokko namtitti bareedduu takka agarteetii, bareedduu takka agartee bar kara qabdee bar qabdee kootu jetteen. Kootu jetteen. Maal jennaan, ati jaarsa qabdaa jetteen. Jaarsa hin qabu jennaan, abbaan manaa kiyya si haa fuudhuu jetteen. Maaliif jennaanu, ati bareedduu tanarraa shanyii bareedduu ilmaan kiyyaaf, obboleeyyan ilmaan kiyyaaf, akka ati bareedduun tun hogguu abbaan manaa kiyya sirraa dhale ilmaan bareedaa kanaatutu ilmaan kiyyaaf obboleeyyan ta'a jette. Akkasitti jaarsa mari'attee akkasi jaarsaaf kannitee jaarsa. San booda bareedduun san ilmaan babbareedaa dhaltee jechuudha. Namtittiin jaarsaa wanni goote kunilleen ilmaan isiidhaa ilmaan babbareedaa harkatee jechuudha. Humaan qabu kun. Ani nama afuriin beeka, nama sadii ka wajji barachuu ture. Wajji barachuu ree takka ni heerumte.